Sha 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 sha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aboo jummaan akkami? Jummaan akkami? Jummaan har'a bareedaami? Jimaa ka nuuraa ka mirqaanaa ka fayyaa ka farajaa ka milkii. Yaa Rabbi ta nama shaan dhandhaarraa geessu ta ol baatee nama bira teessu ta amata akkasii ilma namaa deessu ta dheedhii bibilchoo nama dura keessu yaa Rabbi ta sa'a 12n si cufattu ta ufiin ifis si qabdu jaartii manaa jara hin qabne jaartii masruufa hin qabne bi haqqi subhaana rabbika dalagaa manaa jara hin qabne jaartii masruufa hin qabne jettanii du'aa'ii godhachuu jirtanii ni beeytanii boo isin du'aa'ii kana si jaajaa mukan kortu amruu laga gabaa dubbiin rabbii jaba si jaajaa mukan kortu hamtullee waa nutti hin gortu jaabar. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni beeytanii isin du'aa'ii kana afaan Oromootiin du'aa'ii godhachuu beeytanii isin. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dardarri keenya akka gaafa re'etti isinii haa dhaabbattu. Dubri keenya harmi keessan isin harkaan jigillaal. Tabbaan keessan akka gartee hoolaa warra Suleeymanitti isinii haa lulatu jedhee du'aa'ii isinii goona qeeroof qarreen keessattuu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Akkana laakkunu du'aa'iin eegalla malee maal ammas. Eeboo. Akkasitti du'aa'ii godhu jirtaniimi isinuma keessaan dubbadhee mi har'a. Share invite godha walii daddabarsaa. Welcome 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 hundi keessan wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo. Har'a gartee gammachuu fi waa adda addaa wal keessaa qabna bara alhamdulillahi rabbil alamin. Yeroo takka takka bara hoggii isin akkanatti ziiz jettan kana baga rabbi Oromoo nu godhe jenna hoggii if jibbine if jibbine ziiz gootanii nu gammachiiftan beekta. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Afaan Arabaa malee isin afaan afaan Oromooti afaan Oromooti wayii du'aayii walitti dhaabdanii godhuu beektanii. Si galee? Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aboo ati dubbii qabdaa kam? Ati dubbii qabda kawaa barreesse kun. Akkam jirtu naguma shaashaa shaashaa invite share godhaame. Shaashaa invite godhaa eh? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtu jirra jirtu jirra jirtu jirra jirtu waluma qabatti hundi keessan. Eh? Si galee? Hmm? Isin eessa akka waa badda eessa baddan eessa baddan? Walii daddabarsaa walii daddabarsaa sheeyni dhufee sheeyni dhufee hulaa dadhawaa hulaa dadhawaa hulaa dadhawaa eh? Ulaa dhadhaa wanni ishee inni ji'u gaa dubbii firii qabduu ni beektanii dubbii firii qabduu dubbii dhuka qabduu dubbii bakka qabduu dubbii akka qabduu dubbii ragaa qabduu tanuma dubbanna gaa nuti. Yoo dhageessanis numa dhageessan yoo itti dhiiftanis ittuma dhuftan gaafatti dhuftan ayi gaafa isheen akkana jiru silaa dhageeffannee way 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 jettan sii galee. Abo alhamdulillahi rabbil alamin. Hiiki mee bo. Way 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 way. Qeeroo fi qarre. Way qeeroo fi qarre. Tunta qarreeti. Tunta qeerooti. Shitto. Ay urgooytu akka shittoo. Yaa qeeroo fi qarre. Way qeeroo fi qarre. Raayyaa ittisaa haadha miskiinaa. Tunta qeerooti. Tun ta qarreeti. Way qeyroo fi qarree. Way qeyroo fi qarree. Yaa abbaa miskiinaa. Yaa ilmaan miskiinaa. Way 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 way. Hiqime. Tun ta qarreeti. Qarree fi facaasaa hiqime yoo. Qeyroo fi qarree fi facaasa shittoo tana. Way way. Tun ta qeyrooti. Tun ta qarreeti. Way qeyroo tiyya qarree tiyya. Ilma diin ilma gartee amantii teessan sirriitti hordofu haa dhaabbatti isin beeku rabbi isin haa kennu wallaahi yaa urgooytuu tiyya way qeyroo fi qarree way qeyroo fi qarree way qeyroo fi qarree ah shittoo laalaga sanuu doolaara meeqaaniin bite seeta doolaara 500 shittoo takkitti akka akkatti if dura facaafteetuma keessa baata malee gartee urgaa isiin urgooytu si gala way qeyroo fi qarree urgooytuu ka shittoo way qeyroo fi qarree keessattuu ijoollee yuunivarsiitii tabiyyaa wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ah. Wayii hay qeyroo fi qarre way qeyroo fi qarre qeyroo fi qarre si galee qeyroo fi qarreen qeyroo fi qarreen qeyroo fi qarreen moo way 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 ha qeyroo fi qarreen moo way na dhiisime ah qeyroo fi qarre qeyroo fi qarre qeyroo fi qarre qeyroo fi qarre ha way qeyroo fi qarre idaan jarri qeyroo fi qarreen kun idaan ummata kulli shay'in minal musiibal sa'aaruqaan musiibatul maal ja'an gaa arabni misaa'illi maali gaa afaan arabaatiin aboon irraa barreesse misaa'ila misaa'ila haadha miskiinaati bar qeyroo fi qarreen si galee misaa'ila haadha miskiinaati si galee So amma kara sagantaa kiyyaatiin seenaa eegaan qeyroo fi qarree shittoo akkasi facaafadhee urgeeffadhee booda qeyroo fi qarree immoo ayyi qeyroo fi qarree na dhiisime mee na dhiisa na dhiisa irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu Hundi keessanuu akkam jirtan ka salaamtaan jenne yooyya xiqqaa guddaan keessan baga nagaan dhuftan ilmaan Oromoo kan muslimaa kan kiristaanaa kan waaqeeffataa hundi keessanuu ashama harka fuune isiniin jechaadha. Amma gara sagantaa kiyyaatiin seena duraan dursuudhaan gartee sirni kun Oromoo akkam godhe? Dursamee sirni kun Oromoo maal godhe? Imaama jechuun beektanii nama nama salaachisu. Imaama imaamota nu duraa guuruu eegalee jechuudha. Eega imaamtichi Jaawar Mahammadiis, Hacaaluu, Maarree, imaamota keenya guutuu nu duraa Lammaa Magarsaa si galee imaamota nu duraa guuruu eegale. Uummanni eega salaata hidhate akkasuma dhaabbate jechuudha. Si galee imaamtichi Allahu Akbar jee gartee gajjii oljuu sami Allahu liman hamidaan hin jirtu. Uummanni eega salaata hidhate hay imaamtichi gadi hin jiru caluma jee konfiis ta'ee dhaabbatee jechuudha. Si galee caluma jeeti konfiis ta'ee dhaabbatee jechuudha. Eega imaama kana nu duraa guuran maal nu godhan? Warra konfiis ta'ee salaata hidhatee dhadhaabbatu kana imaamtichi kuunni du'e kuunni baqate ja'aniiti Oromoo tana konfiis godhuu eegalanii jechuudha. Si galee. Keessa deemanii akkam godhanii? Amma Baalee fi madda walaabuu fuudhanii Boorana jala galchanii Booranaa Gujiidha maarree caafama gartee caasaalee maarree jedhanii kan wal keessa caasan tokko ni beekta. Caasaa san tokkummaa Oromoo caccabsuuf fidee jechuu qaallichi akka gartee Gujii fi Booranni qawwee bitatee wal eeggatu akka gartee madda walaabuun nu jalaa fudhattanii jettee Arsiinis seenaa teenyaatu Boorana keessa galaa jettee gartee qawwee Oromoo wali bitattee wal eeggattu sirni kun akkam godhe tokkummaa Oromoo keessoo Oromoo caccabsuu eegalee jechuudha. Eega imaamota nu duraa guure, eega imaama nu duraa fuure, si galee maal godhe tokkummaa keenya caccabsuu eegalee jechuudha. Ammaas wayi sani dhaabe tokkummaa haadiree tanaa'u ganda gandatti idda fuudhuu eegalee jechuudha. Bara irra yeroon teessanii Shawaanis shawaa bira hoggii dhaqee si galee ka shawaa kana gartee aangorra guureeti shawaa keessaa waan shawaa keessa dhalate tana fuudheeti aangorra guure bar mootummaan teessanii bar maarreen keessanii jimma dhaqa bar ilma keessanii maarree bulcha hararge dhaqa bar intala teessanii maarreedha miitirkishoo soo tokkummaa Oromoo kana caccabse dura tokkummaa Oromoo kana eega caccabse booda daakee maarree je'eeti qabsuma tanaa'u bakka maal godhee qabsoo Oromoo shiifti godhee duuba deebisee jechuudha aduwa deebisee jechuudha qeyroo dhaga qarre qeyroo fi qarree dhiiga isaanii daakaa araat kiiloo seene tana dhiiseeti aduwaa faarsuu eegalee jechuudha. Maaliif nama hunda daakee minaa maxxaa maaltu dhufaa sadarkaa bar namni afaan qabatee Isuma waaqeeffannee nagaya meeqan nuu gurgurta jedhanii araat kiiloo dura dhaabbatanii nagaya irraa bitachuudhaaf ummanni waywaatu keessa geenye itti fakkaatee jechuudha. Arra hoggii salaale duuti dhuftu duuba bar yeroo sii kennine malee ni riphifne malee mata qaqqabanne malee imaamni keenyaas niin jiraa xulluuf ol jaawariis. Jaawariin xulluuf bakka jiru ooloo. Imaamtichinis asiin jira. Kuunii keessoon bakka jiru xulluuf ol. Walaa lamma jettamoo walaa maarree jettamoo cufti hay ni jirraa barii Oromoo bira. Si galee. Qeeyroo fi qarreen raayyaan ittisa biyyaa gartee haa raayyaan ittisa haadha miskiinaa. Raayyaa ittisa haadha miskiinaatiin jaanii beekan qeeyroo fi qarree tana si galee. Warra rabbi irratti gartee jazaa isaanii hisaabbatu jechuudha. Warra gartee garaa hin qabsooyne. Warra gartee dokkeedhaaf hin qabsooyne. Warra waxii dhuquu hin qabsooyne. Warra gartee abaluutu na galatoonfataa hin qabsooyne. Haadha miskiinaa rabbii tokkichaaf jecha. Ta gartee muka keessa teessee ichitti gartee itti darbu dirweeniin dha'u jiran san. Saniif jecha warri gartee hiriira ba'u kun hayi ni jirraa bar raayyaan ittisa eessaa gajjigee albaatiin amma kofoo guutte gaa oppiidiyoo. Mee ilaala amma akka korbeeyyitti asirraa iyyan cufti isaaniiti. Maarree Oromootti hiriira baatanii mitirkishoo Oromoo mootummaa keetitti hiriira baata maarree keetitti hiriira baata. Hay. Hiriira baate hiriira jechuun bar mirga diimokiraasii keessaa isa tokko bar. Mootummaa aangoo gadhiisii jechaa hin jiru. Qeeyroon kun qarreen kun. Mootummaa nurraa bu'ii jechaa hin jiru. Si galee? Uummatarraa du'aatii dhaabii. Hay kun mirga dimokiraasiitii mi? Ameerikaa keessattis gaazarraa lola dhaabaa jedhaniituma hiriira hin bahu uummanni. Bar bilziqinnaa tana keessa wallaaltu hoolaa qofaa walitti hafee namni sammuu qabu ka fageessee yaaduu danda'u ka dubbatee saba amansiisuu danda'u si galee? Keessaa yaa'ee hoggiin anjuu mee wahuma bilziqinnaan barreessituu fi haasoytu faarsee bulaan bilziqinnaan hin jirtu mee faarsee bulaan waan haasa'u si galee mee jaluma deemi ilaali. Soo sadarkaa inni caccabsee Oromoo qalbii cabsee if harka deebisee daakee ganaa waan hin fedhe irratti fe'uun danda'a je'ee si galee warra Oromiyaa kana Oromiyuma tanaa ukka jibbitee sii galee. Oromiyuma tanaa nurraa dhiisaa rabbi sodaadhaa bakka Itoophiyuma tanaan akka jiraannu jechuu Oromoo harka kennisiisuudhaaf si galee kaan beelaan kaan nagaya dhoorkuun waan kana guutuu isaa dalagaa wayi sheekka abbutaa wayi takka afaaniin usee beekaa. Waan kana qaallichaa qopheessee diraamaa kana qopheessee dooniyaa daka tana kaayyate tana si gale luuqa ruuza kan ruuzatti naqee garaa garaa hoggii fedhe firraa xiqqeessiyyuun kam garaa hoggii fedhe firraa buuse luuqa ruuzaa kana gannaqaa hoggiin ani isiniin jiru Isin gartee waaniin an akkanumatti bakka mootummaa sanatti aaree maaltitti aaree gartee dubbadhu seeta. Wahuma dhugaatiin isinii himu jira jechuudha. Wahuma dhugaatiin isinii himu jira jechuudha. Bakka sadarkaa gartee inni caccabsee daaraa godhee bakka wanni kanaa booda wanni na dura dhaabbataan jiru jettutti qeeroo fi qarreen barra. Yeroo sii kennine malee baalage yeroo sii kennine malee siif obsine malee bar ummata keenya bira jirra. Hay sapiraayisuma ta'an. Kun dachii ol mayre moo? Kulli sheeyin fawqa zamaanul samii garroobe moo? Eeysaa bahee? Oromoo wanni ja'ama. Ummata obsaadha. Hoggii ati gartee gibira irra rartu suma jalaa use. Jaarmaya dhabee sitti hin fakkaatin. Mee wanni kun gartee maqaaf ilma keenya ifiin jetti. Ilma keenyallee ta'uu baattu gartee qabsoo teenyaani aangoo dhuftee. Mee har'arra boruu wayyooytii. Borurra iftaan wayyooytii. Ji'ee uummanni osoon du'uu ka du'e awwaallate. Si galee? Ka du'e awwaallate. Ka dhukkubsate wallaannate. Ka baqate gartee nooliitti godhatee. Si galee? Ka gartee dhukkubsachuudhaaf qophaa'u rabbi isaatti kadhatee uummanni obsee tetteenyaan bakka harka kennisiise jee gowwaan. Bara ararraa irra isiniin himne gowwaan udaan garaa ulfaatu si galee humna seehaa. Arraa irra isiniin jee jecha kana. Si galee. Caccabsee waa hunda godhee akkaan afaan qabachiise bakka ganaa uummata akkaan fedheen godhaa jeen lafaa ka'ee jechuudha. Kana qeeyroon gabbahe jechuudha haa galatu. Ah, wallaahi billa imimmaaniin qabachuu dadhabe. Hoggiin harka qaqallaa sana harkula akka kiyyaa kana garte. Oromoo Oromo mee viidiyummaan isaanii tun akkatti mi'ooytu laala. Si gale. Raayyaan ittisa haadha miskiinaa kun hoggii gabbahu si gale. Dhuga qaba, haqa qaba, kaayyoo qaba, galma qaba jechuudha. Si gale. Akkatti tolu laali mee qabsoon isaa. Mee akkuma qabsoon ijoollee tanaatti toltu qofa laali. Si gale. So hoggii kun gabba'u qiyaamaa kaanii amma sapiraayis amma kaadiree isaa cafaqu seenee jechuudha. Kintaalli namichi Oromiyaa irra kaate kun. Ummata uleedhaan har'a hiriira baasanii jechuudha irratti. Arkitanii uleedhaan hiriira baasan nuti rakkina hin qabnu. Osoon viidiyoo laalanii harkani. Laal bar I don't know mootummaan Itoophiyaa bulchu kun ka dabre irraan baratuuyi. Ka dabre irraan baratuuyi. Rakkoo wanni si dhuftuuf si gorsuufi bar. Meemma Mangistuu irraa Mallas hin baranne. Mallas irraa Hayilamaariyaam hin baranne. Hayilamaariyaam irraa gartee namichi kun hin barannee jechuudha. Akkuma dur teeknooloojii yeroo teeknooloojiin yeroo addunyaan amma Itoophiyaa fi Ameerikatti teessee laaqana wajji nyaattu kana teeknooloojiin addunyaa tana guutuu fuutee harka namaa kanarra keesse sii galee. Harka namaa kanarra keesse. Yeroo tanatti ummata shawwaduu, ummata kijibuu sii galee. Ni taati. Bar siyaasuma teetiif illee sin fayyaddu bar. Bar lubbuu fi jaawar barruu isaa keessa akkalee maal jee wallaalaa fi fedhii hoonga dabarte jee. Nama siyaasaatiif sirri gala jechuun. Wallaalaa aangorra turuu barbaadu jechuun maanaan ayatoota kana. Haazaa kulli shee'in minal ayaati. Sigale. Wallaalaa aangorra turuu barbaadu garuu haa akkaataatti irra turu hin beekne. Sigale. Akkaataa itti irra turu hin beekne. Uummata irra uleen gayyaasanii jechuun rakkina hin qabnu ja'a jedhani. Sigale. Mootummaa akkanaati jechuun tanuma ifumaa firra dalaytu. Tanuma ifumaa harka if keessu. Bar namichaatu bashoo takka adurree qabee ibiddatti coofe kaakisiin jennaan atumti fitti afuufii jeen sigale. Amma bilziqinnaa caluma jaatti dhiiba isiinuu bakka du'a mooraa du'aatii fi qabrii saniin isiinuu if geessi isin ittuma dhiisa ittuma dhiibaa cal jaa. Isiinuu bakka xumuraa saniin if geessi. Soo saniifuu qeeroof qarreen arra gabbahaniiti hanga guyyaa irratti hiriirri deemu jira jechuudha. Addaanillee dhaabbachuu hin qabu jechuudha. Namni kan bahameef gaafii gaafatte qaba. Wayyaanee ni yaadattan. Qeeruma irratti hanjamaa godhan tana maastar pilaanii nurraa dhaabii jedhanii taraa dura. Ni yaadattanii? Arraa du'a nurraa dhaabii jechuun ni jiranii beekamu. Arraas du'a nurraa dhaabii jechuun ni jiran. Wayyaaneenis maastar pilaanii nurraa dhaabi jennaan dhagayuu diddee jechuu tuffatte. Arra du'a dhaabii jennaan du'a dhaabuu dhiisee duutin jirtu ja'a ja'ee warra du'u kana uleen gayyaasu jira jechuudha. Jawwajjees kiyya gowwajjees kiyya si galee gaafii uummanni gaafate dhiiseeti waan uummanni hiriira ba'eef dhiisee faallaa dalagu jira jechuudha. Mootummaan uummata ta'uu hin galleef. Bar liidara jechuun tiiksee bar. Tiiksee uummata kanaati bar. Liidar jechuun tiksee jechuu bar. Tiksee uummata kanaa. Uummanni hoo mootummaadha bar. Nu tiksi jee aangootti kenneemi. Akka isaan jaan sanumaa jennu bar. Si galee? Nu tiksi jee eega aangootti kenne nama nama nu tiksi jee aangootti kenne saniin nan tiksinee jea. Tikseen ammoo tiksee jettee gartee nama aangoo si kennetti himuu dandeessi. Akkamitti kan si tiisu fee si tiisu feete jeetuma ummata gaafii gaafachuu malee. Ummataan mormuu jiraa jechuuma. Qabsoon amma ummataa fi tiiksee hedduu taatee jechuudha. Si galee? Saniifuu arra darratti ummata gayyaaseeti ummataan hin dhumne ja'a jechaa jira jechuudha. Ummataan nuti hin dhumnee jechaa hin dhumne ja'aa jechaa jira jechuudha. So amma poointii tiyya deebi'uuf wayyaaneedhaan maastar pilaanii nurraa dhaabii jeen dhaabuu didde. Loluu eegalte. Nama tumuu eegalte. Hidhuu eegalte. Kan hiite baasii dhufee jechuudha. Kan ajjeefte gumaa baasii dhufee jechuudha. Amma bilziqinnaanis har'a Asallaa hunda keessatti gartee ijoollee kutaa sadarkaa lammaffaa kana tumu jirti jechuudha. Nama jahamu kana kan hiitee jirti jechuudha. Amma diyaaspooraan barattoota hidhaman katumaman kana hundaa'u wallaanuudhaaf if qopheessuu qabnaa jechuudha. Nuti diinagdee faayinaanshaali uummata kana bira dhaabbachuun dirqamaa jechuudha. Sigalee. Waan ni ati dandeessu qabsoon gartee ka gartee sagalee ta'uu danda'u sagalee ta'uu ka sheer godhuu danda'u sheer godhuu sagalee namaa sigalee ka maallaqa baasuu danda'u akka keenyaa kun maallaqa baasu. Ha? Ijoollee har'a gartee hospitaala seentee jira jechuudha. Ijoollee tana warri isaanii harka qalleeyyii. Saba kanaa jedhaniiti anaa fi siif jecha gabbaanii jechuudha. Ati waan dandeessuun qabeenya rabbi si kenneen diyaaspooraaniif qopheessuu qabdanii jechuudha. Qabsoon tun amma boca harka godhachuu qabdi jechuudha. Akkanuma hooyooyii qabsoo hooyooyii nu harkaa ta'uu hin qabdu jechuudha. Boca itti godhu qaba hayyoonni. Gabbaatanii dararti. Gabbaatanii. Nurraa dhaabii akka wayyaaneedhaan master pilaanii dhaabi jedhanitti du'a dhaabii jedhanii du'an dhaabnuu jechuu fi hiriira bahanii har'a akka du'an dhaabne uummata agarsiisu jiranii jechuudha. Uummanni ni mormii isaa dhaabuun taa'u. Barattoonni ni mormii isaanii dhaabuun ta'an. Hanga duuti dhaabbattu. Si galee? Hanga duuti dhaabbattu. Hanga gaafiin sabaa deebitu. Hanga gartee daangaan Oromiyaa kabajamu, hanga warri Oromoo nyaatuu ture, ajjeesuu ture, hatuu ture, heeraa fi seera dhiyaatanitti. Si gale? Aboo nyaatan nyahuun namichi Israa'el bulchu baraarra kirminaala addunyaarra deemuu hin danda'u. Ameerikaa takkittii qofa dhufuu danda'a bara biyya addunyaa tanarra. Kirminaalticha kana gartee nutis akka addunyaarra deemuu hin dandeenye waan inni amma dura amajjahan kana godhe rikoordi goone addunyaarra geessuu qabnaa bara. Diyaaspooraan hayyoonni diyaaspooraa looyeroonni Oromoo ka addunyaarra jirtu maal eegu jirta? Eegale. Waan inni gartee ajandaan jijjiiruudhaaf godhu kana fannoo namni jaaree uummata akka akkas gootu godhe eenyu? Fannoon bakka feete addunyaa tanarra hanga jijjigaa naa deemtee loluu dandeessi jee ka fannoon dhaadate eenyu? Namicha amma biyya bulchu kanaami. Gocha fannoon gootu hunda katti gaafatamu isaa jechuudha. Abbaan fannoo guddaan isa. Fandi ka goosise Shimallis Abdiisaa asii fuudhee baay'ata fuudhee Oromiyaarraa Oromoo gibiraan gidirsee baay'ata Oromiyaan qabdu kan Oromoon karaan silaa tolchuuf kan Oromoon mana barnootaatiin jaaru kan Oromoon mana yaalaatiin jaaru gibira uummanni kafale fuudhee akka fannoon leenjisan naannoo Amaaraan geessine. Kana achi achi qabuun hin jiru jechuudha. Fannoo ka leenjifate isaani. Eegale. Yoo waboon badii goote uummata Oromootu itti gaafata. Maaliif waboo ka leenjifate uummata Oromooti jechuudha. Akkuma itti gaafatamaa waboo uummata Oromootti. Si galee? Fannoo ka leenjifate namicha kanaa jechuudha. Saniifuu waan fannoon goote hunda ka godhe isaa jechuudha. Si galee? Tana waan ichi ichi qabnu hin jirtu. Liidar jechuun tiikseedha. Duraan si reefuun sii dubbadhe. Tiiksee yoo loon yoo loon waraabessi nyaate eenyu gaafatta? Tiiksee san gaafatta. Yoo loon badan eenyu gaafatta? Tiiksee san gaafatta. Yoo daangaan Oromiyaa kabajamuu baate eenyu gaafatta? Mootummaa. Riphee lolaa tokko hin gaafattu jechuudha. Ammanumaatu isaan bar hayyama hayyama taateefi bar qaama finxaaleyyii maarree maarreedhaa kanaatu kana godhe mixirkishoo kana godhe siin ja'a gabbee haayyaa badaboo. Hay, qaama finxaaleyyii ka jala deemee buqqisuu qabu. Amma shanee fi ijaarratanii bosonan naqana amma mee ilaala. Maarreen harka kennachuu jirti. Mixirkishu uummanni Oromoo gartee rakkoo harkinaani rakkoo Oromoo tana ajandaa jijjiirsisuuf akka waan gartee waraanni bilisummaa Oromoo harka kennatu fakkeessuudhaaf shanee duraanii fi bosona naqatan qawwee lamaa fi sadirraa fuudhanii miidiyaadhaan tana dhaadheessu jira jechuuf faarsee bulaan. Si galee? Kumaatamaan itti yaa'u jira wobotti namni. Kumaatamaan. Kumaatamaan. Saniifuu woboon galu jirtulleen hin jirtu. Namni keenyaas if sossobuu dhaabu qaba. Mootummaa wanni mootummaa godhattuuf akkuma amma dura dubbachuu turre tan dhabne ittiin harkachuuf malee tan harkaa qabnuu ittiin dhabuufi miti. Mootummaa Oromoo, haadha Oromoo, maarree Oromoo, zubbii Oromoo waan jiru kana gubii gati. Ilmi keetuu yoo faayidaa siin qabaanne manaan irraa bahi jettaan dhiigni kee kan ati deesse, kan ati dhalte. Si gale. Saniifuu saniifuu awwanni hin jiru. Saniifuu awwanni hin jiru. Wanni isin waywaadhu. Qeeyroon amma qophaa'ee jira. Qeeyroon duraanis ni riphe. Yeroodhaaf mataa qaqqabatee jechuudha. Baraa fi fugugee gad jedhanii jala bahan jeeti yeroof qaqqabate. Yeroo kenneef. Hayyoonni keenya yoo qeeyroon takka godhe waan kana 10 gootanii addunyaan akka hubatu. Qabsoon tun caalatti boca godhattee bifa godhattee akka gartee qabsoo dursanitti akkaataa gartee dhiibbaa godhuu dandeessu irratti ka hojjechuu qabu warra siyaasaati jechuudha. Qabsoon hooggansa hin qabne, qabsoon siyaasaa hin qabne qabsoo durriyyeeti. Yeroo hundumaan dubbadha. Hayyoota keessanirra dhiibbaa godha. Bakka jirtanii hayyoota push godha. Maaliif usan isaan?